على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhaamsa gabaabaa barbaachisaa tahee dubra gartee biyya faranjii keessa jiruu, obboleeyyan keenya dhala gartee ka biyya faranjii keessa jirtuu fi abbootii isaaniitiif dabarsinaa jechuudha. Obboleeyyan keenya, wanni dabarsuu feenuu waa'ee obboleeyyan keenya ka dubraa gartee asitti gaafii adda addaa gaafatan, ulamaa'ii biraallee ni gaafatan. Abbaan kiyya gartee nikaa na godhuu didee, biyya faranjii wanni gartee si ergineef kanaafii mihii, ani dhoysaadhaan gartee nikaa godhachuun hin dandayaahii. Dhugaadha, isiin tun malaayikaan taane samiidhaan buune, ni nyaatti, ni dhuydi. Abbaalleen gaa dhugaa waan ergeef qaba, kaayoo qaba. Isiinis gu'as dhufte kaayoo qabdi, pilaana qabdi. Dhalaa hedduun nu gaafata: abbaan kiyya gartee nikaa na godhuu didee, obboleessa kiyyallee nikaa na godhuu didee, anaa haraam dalaguun fadhu, waan Rabbiin gartee jibbu, sagaggaalummaa gartee waan wasaka kana, qushaasha kana dalaguu, zinaan fadhu, akkamiin tahaa itti jechuu. Achii taatu abbaan biyyarraa dhugaadha ijatti babaasaa jechuu, ni lolaan siin abaara jaan jechuu, mee akkam taatiidha jechuu. Qabxiin tana ta duraa. Tana ta lammaffaadha, dubra islaamaa warri gartee Aasiyaa fi Afrikaa irraa dhufe rifeensi isaanii duraan cufaadha, ammoo maaltu rifeensa irraa fuudheedha jechuudha. Warra gartee rifeensa kaawyaa godhee rifeensa kanaan dhaadatu, rifeensa kanaan dhaadatu jechuudha. Waa hunda ni gooti, halkan ni salaatti, sunnaa soomanaa ni soomanti, tawxiida qabdi, laa ilaaha illa Allah Muhammadun rasuulullah jetti, qaalii jaarsaa ni gooti, kabajaasii illee ni eeggatti, ammoo bakka gartee hijaabaa kanatti maal taatee? Dhalaan islaamaa balaa akkamtu gartee isii mudatee jechuu? Waa hunda gooti. Kanaas ni ilaallaa. Ta duraa irra deebinaa jechuu. Ta duraa, qabxiin duraa ta dubbanne gabaabduudha. Dhalaa hedduu gartee osoo miidiyaa irratti ol bahanii gaafachuu osoo hin taane, gariin isaanii ni qaanfatanii. Wanni isaan gaafatan akkam taanaadha: abbaan keenya taatu nikaana godhuu dide, yoon dhoysatti gartee namaan ani jaaladhu san nikaa godhadhe, if wakkalee takkaa nama tokko wakkalee yoon godhadhe akkami? Takkaa qaadii gartee biyya kanaatti yoon godhadhe yoo itti jechu niin dandayaa jettu. Abbaa jiru ammaas gaa akka agartanitti teknooloojii fi gartee saayinsiin illee beekaa biyya kana hedduu walitti dhiyeessite. As amma asii fi Afrika dha'uun daqiiquma takka sakanditti gartee abbaa harkatta. Hirriiba irraa illee ni ka'a. Yoo rafan sa'aan biyya sanii jibi sa'aan biyya kanaallee wal dhabde, namni hirriibaa illee ni ka'a jechuudha. Abbaa gartee lallaban dhageessisu, telefoonii dhageessu kana amma ijoolleen rakkate jechuudha. Ahlu Makka adraa bishicaabihaa jaanii, warruma as jiruutu gartee waan jiru beekaa. Ulamaa'uma gartee biyya faranjii keessa jirtuutu waan biyya faranjii kana keessaa deema beekaa jechuudha. Obboleeyyan keenya kabiraan beeku, dhalaan islaamaa, dubrii islaamaa gartee kabajaadhaani abbaa gaafatan, abbaan nikaa godhuun fadhu, obboleessii gartee gaa nikaa godhuun fadhu, adeerri gartee nikaa godhuun fadhu. Dhugaa isla ayyumaa imra'atin nakaxat bigayri idni zawjiha, bigayri idni waliyyiha, intala abbaa feetee haa taatu, yoo kaatee nikaa godhatte Aanaa sii dhiistee jechuudha. Aanaan gaa abbaadha, obboleessa, adeera, akaakuu gama abbaa kana, ummata kanaan nikaan ima godha. Isaan kana dhiistee nakaxat bigayri idni waliyyihaa fanikaacuhaa baaxil jaa ergamaan goytaadha. Kana beeyti dhalaan islaamaa nikaan siidhaa hin jiruu, cubbuudha jee jechuudha. Warri akkanuma galee haajaa walirraa ba'u jira malee, wanni isaan akka shari'aatti nikaa fudhatama qabu, nikaa rabbiin jaalatu, bultii rabbiin jaalatuu mihi jee rasuulli. Ayyumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyyihaa, aanaa sii dhiistee yoo kaatee abbaa malee nikaa'eef goote, fanikaacuhaa baaxilun jee, nikaan siin jiru dhukkeedha jee jechu. Cubbu jirtii ja, badi jirtii jechu. Hoggaa kaatee gaafattuus abbaarraan harkattu. Nikaa feetaa maarree jee achi itti lallaba, achi itti iyya, achi itti dallanaa jechuudha. Sodaa kanarraa isiin asin ni nyaatti, ni dhuydi. Telefoona dhawaniin nu gaafatan. Nikaa'eef godhuun hin danda'aa ijaan jechuudha. Akka Facebook irratti gartee social media irratti osoo hin ta'in dhoysan nama gaafatan qaanfatanii jechuudha. Dhalaan as jirtuun malaayikaan taane, dubri biyya faranjiidhaa malaayikaami. Ni nyaatan, ni dhugan. Maaliif gartee abbaan dura dhaabbataadha jechuudha. Isaan beeka waan dura dhaabbateef. Garuu isiin tun yoo kaatee heerumtee waan nutti ergitu kana dhabnaa kaja'u yoo taate, waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa je. Nama rabbii isaa sodaatu rabbiin furmaata godhaaf, wayarzuquhu min haysu laa yaxtasib, bakka inni garteen eyne irraa rabbiin rizqii fidaaf jee jechuu. Yoo miciyyoon tun kaatee heerumtee haadha bultii taatee, bultiin kabajaadha, kabajaa siitiin teeyse, waan nutti as ergitu kana dhabnaa akkana ja'anii, abbaan siinis abbaan waan akkanaa ka yaadu yoo ta'e, haatillee waan akkanaa ka yaaddu yoo taate, dogongoranii jiran jechuu. Risqiin biyya faranjiin keenya, rabbiin waa'ee risqii irraa dubbatu, rabbiin waman yattaqillaaha qofa je. Nama rabbii isaa sodaatu waan dalaguu fi waan dubbatu keessatti haganuma qabdi. Taqwaa wahuma lama: waan maal dubbattaa, maal daleydaadha. Namni waan lameen kana keessatti rabbii isaa sodaate, ومن يتق الله يجعل له مخرجا je. Rakkoo keessa jiru keessaa rabbiin furmaata ni fidaaf, mala dhawaaf, rabbiin kara gartee itti ba'u. ويرزقه isa razaqaa je, من حيث لا يحتسب, bakka inni quban qabne jechuu. Intaltitu yoo kaatee bultii nagayaa qabatte, bultiin kabajaadha, bultiin gartee iimaana hayaadha, yoo isiin heerumte waan nutti gad ergan kana dhabnaa ja'anii fuudhaa fi heeruma kana dura ka dhaabbatan yoo taate, warri biyyaa dogongora dogongora jechuudha. Maaliif? Rabbiin riskii fuudhee isaa warra biyya faranjii irratti ni hidhe jechuudha. Warri biyya faranjii keessa jiru as nuun hin geenye isaan. Abbootiin biyya jiran durattis ifirratti hirkataniiti ifumaaf carraaqatanii jiraatan jechuudha. Zamanni jijjiirame egaa, arraan tana ilmaan meeqa alaa qabdaa? Kanadaa fi Ameerikaa irraa ilmaan meeqa qabdaa? Awustiraaliyaa fi Awurooppaa irraa ilmaan meeqa qabdaa ka jettu yoo taate, zamanaa jijjiirame malee aayanni rabbiin jijjiiramne jechuudha. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Kanaaf duuba أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها, intalti abbaa feetee yoo kaatee nikaa goote dhoysaadhaan ja kotorobandi. Nikaan lama gaa: nikaan tokko halaal guyyaa qalanii, ka guyyaa gartee qalan kana nagayumaan gartee gaa aaliin harkamee, mandarrinii fi gartee gandi gartee ollaan hundi dhagee dhufee baarakuuhu barakaa godhanii, du'aayii godhanii biraa deeman. Kaan kotorobaandii feeti dhalaan gariidha. Kotorobaandii jechuun abbaa dide biyyarraa ijatti babaasa, ni abaara, ni lola. Kanaaf si ergine, heerumaaf si ergine, osoo rakkoo keenya beeytu intalti abaluu kunoo mana maarreetti jaartee, saabbiyaanitti akkana gootee, adaamatti mana jaartee, finfinnetti maarree gootee. Ati yoom duruu biddeena quuftee heeruma kaate? Hagam takka duruu yoom dhayxee, yoom dalagattee ja'anii ijatti babaasan. Hoggaa kana isiin nikaa kotorobaandiidhaa barbaaddi. Nikaa kotorobaandiidhaa barbaaddi jechuudha. Nama isii nikaa godhatu. Osoo warra biyyaatti hin himne jechuudha. Haya goote, nikaan sanuu hin jiru, ilmoo dhufa. Ni dhagayama booda. Hoggaa warri dhagaye mudhiidhaa citu, eenyuun nikaa si godhe? Kanaa jecha silaa warri biyyaa wahuma lama irraa laalanii. Yaa intala too, tawakkalii ala Allah. Yaa intala tiyya, Rabbi irratti hirkadhu. Nama salaatu. Nama haala amala bareedaa qabu. Heerumi osoo ja'aniini irra gaariidha. Dhaamsi kun warra biyyaatiif. Dhaamsi kun warra biyyaatiif. Yaa intala too, wahuma lama ofirraa laali. Abbaan kanumarraa laalaa jechuudha. Maaliif beeyta? Gartee gurbaan intala tee tana fuudhu isii daran yunfiq alaykum, ka isin irratti gartee horii akka gaaritti isin gartee masruufa yoo ta'e, maaliif beeytan? Harka intala teessanii kanaami, harki gurbaa kun harka barakaa yoo ta'e, isinuma kana akka abbaatti isin laalee, haadha intalaallee akka haadha isaan laalee, abbaa intalaa akka abbaa isaan laalee, dachaa waan intalti seessan isinii gootu yoo gurbaan kun isinii godhe, maaliif beeytan? Akka yoo isiin heerumte gartee jiruun teessan citteetti hin lakkaawina. Dhalaa waywaachu jirti. Nikaa dhoo isaaniif godhuu ni dandeenya. Ni nyaatan, ni dhugan, malaayikaan taane. Heeruma fadhan, bultii fadhan. Hiriyyaan isaanii hundi gartee gaa heerumte, bultii qabatanii. Bultii qabatanii. Ilmaan isaanii gartee kunoo dhalanii dhungachu jiranii. Intala teessan Afrikaa irraa as achi ijatti babaastanii, loltaniini, dallantanii, si abaarra jettaniini, heeruma irraa wanni gartee booda irraa aansitaniif hin jiru. Yeroon taaksii taatee isiin eeydu. Umriin sii ni deemti. Kanaafuu nuti wanni gartee ammallee dhaamnu maali? Yoo abbaan dide, kitaaba kunoo Zaada al-Mustaqni' ilaalladhu. Kitaaba Zaada al-Mustaqni' caalimni guddaan addunyaadha. Faqiihni guddaan Ibnu Usaymiin kaa'ee majallada 12ffaa irratti moo majallada 7ffaa irratti haa ta'u dubbatee jira. Yoo abbaan nikaa godhuu dide, nama salaatu, nama soomanu, nama laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah jedhu kana dhoorkate, obboleessilleen dide, obboleessa gaafatan, abbaan ni dide, kadhatan ni dide, obboleessi ni dide, adeeraa dide, qaadiidhaan godhi jaaniin jechuudha. Qaadiinis dide, hin godhu jee, intalti yeroo san mirga guutuu shari'aan kenniteef nama wakkalattee nikaa isii godhan jechuudha. Abalu si wakkaladhe, ka'i nikaa na godhiidha jechuudha. Abadan zinaan daleeju jechuudha. Kabajaa Rabbiin namaa kanne kana ifirra wallaaluun, obboleeyyan dhiiraa, abbootiin dhiiraa gosallee gaafatan. Yoo gosallee hin qabaanne, bakka akka Awurooppaa kana keessatti abbaan dide, adeerri dide, akaakoon yoo jiraate dide, namuu didan, qaadiinis dide, hoggaa kana mirga qabdi ja'a. Kaatee ni kaayif goote jechuudha. Eegaa zina jaleeji, badiirra bobbaati, zinaarra bobbaati, hin bobbaatu abadan. Kanaaf abbootiin biyya jirtan, ilmaan keeysan dubra gartee gara biyya faranjii kana ergitan kana, yoo isaan bultiidhaaf isin gaafatan, wahuma qofa, wahuma lama qofa irraa laala. Gurbaan gartee ibaadaa qaba. Gurbaan haala amalli isaa bareedaadha. Kalaas odeeffannaa godhadhu, nama naannawa kana jiru telefoona barbaadi, abaluun san akkami ji'i, background isaa gaafadhu. Yoo nama gaarii ta'e nikaa godhiif intala ta'e jechuudha. Si gaafatte jechuudha. Kanaaf dhalaan gariidhaa akka harreef dubbadhetti yeroo hunda dawwalanii nu gaafatan. Maal ja'an? Nikaa if godhuu ni dandeenyaahi. Abbaan keenya nuun lola. Warri keenya nuun lola. Nuti bultii jaalanna. Nikaa if godhuu ni dandeenyaa ja'anii yeroo hunda nu gaafatan. Duuba gaafiin tun ni heddummaattellee. Isin abbootiin gartee biyya jirtan jarri kuni dubri asii kabajaa isaanii eeggatanii naamusa isaanii eeggatanii ija haadha abbaa keenya irraa fagaanne, ija rabbii irraa hin fagaanne, agartuu rabbii jala jirra, badii dalaguun dadhabne, zinaarra bobbahuun dadhabne, hoggaa isaan kabajaadhaan warra keenya gaafannu, kanaaf si ergine, nuyii rakkoo keessa jiru, ati akkami bultiin sirraa tolti, akkami bultiin sirraa bareeddi, haati kee rakkoo keessa jirti, ani rakkoo keessaan jira, bakka dalaydee biyya faranjii keessa teessee rakkoo keessaa nu baastutti ati gartee bultii yaaddaa ja'anii dura dhaabbatan jechuudha. Yoo zinaa dalaydee duuba haa zinaa dalaydu, nuti rakkoo keessa jirra, mana kiraa keessa jirra, irsii keessa hin jirru. Osoo kana hunda beeytu kanaaf kanaafin sirra laffee je'ee abbaan ijatti babaasaa achirraa. Akka yoo miciyoon tun heerumtee masruufni isaanii dhaabbatu, wanni asii achitti ergan kun dhaabbatuuf se'a jechuudha. Gurbaa kana rabbiin gurbaa gartee ati amma intala tee kana kanniteef maaliif beeyta fuudhee yoo hajji si geesse, manallee sii bite, jiruu tanallee gartee sirraa jijjiire, sababaa miciyoo tee tana fuudheen rabbiin haala kee yoo sirraa jijjiire maaliif beeytaa jechuudha. Maaliif miciyoo qofa irratti gartee rizqii rarraasna? Maaliif bal'isnee hin laalle? Limaadhaa lam natawakkal ala Allah? Maaliif rabbi irratti hin hirkanne? Maaliif ijoollee dubraa kana nikaaha fuudha kotoroobaanditti gartee dhiibnaa jechuudha? Fuudha halaal, fuudha bareedaa, ha'aaliin namaa dhageessu kana dhiisnee dukkana keessatti maaliif dhibna? Nikaa dukkanaa, nikaan lama, tokko ifaa keessa godhama, tokko dukkana keessa godhama jechuudha. Maaliif ijoollee gartee gara nikaa dukkanaa keessa dhiibnaa jechuudha? Maaliif dhiibnaan? Maan gad dhiisneen? Fedhii qaban ni nyaatan, zinaa dalaguu wallaalle, rabbii isaanii sodaatan. Biyyattis akkana didaniiti dhalaa meeqa kannaa jennee didanii booda ogguu intalti gartee garaa godhatte nasattara eessumaan seena jetti haati. Eessumaan seena. Gooblaa baasee gartee samii kana keessan bararu. Dachiin nan liqimsitu. Mee eessaan seena. Garaa godhatte jetteeti itti waywaatte. Duraan maan kannine? Intala geeyse. Ta duruu ija babaasuu eegalte tana maani kaan goone? Maani kaan goone? Egaa hogguu isiin ulfa gara qabattee, ilmoo gara qabatte, way eessumaan seenaa, way na sattara, way goblaa baasee samii keessan bararu, dachiin nan liqimsitu, kana hunda haasa'uurra maaliif intala teeni kaan goone? Maani kaan goone? Nikaan kotoroobaandiidha. Nikaan wanjala. Nikaan waan rabbiin jibbuudha noo waan rabbiin jaalatu. Nikaan ifaadha. Nikaan kabaja. Nikaan guddina. Nikaan bal'ina. Nama sadii rabbiin anaa if qabeef ja'a. Annaakicu alladhi yuriidu alcafaaf. Intala takkaa gurbaa gartee fuudhaan ibsattaruu fadhu waa hundi isaa anarra ja'a rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf dhaamsi keenyaa abbootii biyya jirtuuf, ilmaan keessan dubra gartee biyya faranjii jiru kana nama salaatu, nama laa ilaaha illallah jedhu, muhammadun rasuulullah jedhu ka dalagatu yoo beeytan, oduusaa yoo qabaattan, takkaa namaan qoradhaa intala teessan nikaa godhaa jechuudha. Hin dhorkinaa. Maaliif? Ijoolleen dukkana dhiibachuuf deemti. Ni nyaatan, nu dhugan, nu gaafatan. Afaanii baafatanii na gaafatan. Yoo nama okkalanne hoo maaliif nama okkalattan? Abbaan keenya nu didee nikaa na godhu. Kanaaf si ergine osoo rokkee keessa jirru, rakkoo teenya osoo beeytu fuudha kama haasa'u taate. Gartaa intala tee jee haadhatti illee kaa. Dheyxee osoo amata hin geenye duruu gara laal kunoo dhiira jala deemuu feeti. Je'aniiti achi ijatti babaasan jechuudha. Fuudhanii miciyyoo gara nikaa kotorobaan dhiiban. Gaarii mi obboleen keenya kun takka kalammaffaadhaa akka reefu jenne gaayi, yoo abbaan didee, yoo adeerri didee, yoo obboleessi didee, namuu didee, qaadii sodaata, qaadiin garii sodaataadha. ما أكثر الجبناء jee waan illeen eenyu Uthaymiin رحمه الله maaltu maaddachii guute jee, qaadii sodaata ha amrii rabbii gartee gaggeessuu hin dandeenye. Maal sodaata qaadiin godhuudhan kaa eega inta abbaan dide, eega obboleessi dide, zinaa haa daleeyyu, intalti zina irratti haa bobbaatu, sagaggaalummaa fi qushaasha kanatti haa bobbaatu, dhukkuba haa fuutu. Zinaan dhukkuba, zinaan dhukkuba haa fuutu. ما أكثر الجبناء jee jechu ni heddummaatan jee. Qaadiin sodaataan zamana kanatti ni heddummaatan. Maal ka daffaaran tahin eega abbaan dide, abbaa arihanii wilaayaan irraa fuudhamte jechu. Abbaa intala nikaan goone mirga rabbiin kanneef san irraa mulqe jechu. Mirgi irraa kufe, kabajaan isaa kufte, kabajaan isaatiif ulfinni isaa kufe jechu. Maal, eenyu kuffise? Intala kuffise moo maal jennaan, ifiif abbaan if kuffise jechu. Abbaan kun kufe jechu, abbaa kufe. Maaliif? Intala kabajaan nikaa godhu jaaniin dide jechu. Dhugaa yoo gurbaan hamaa ta'e, yoo sakraana ta'e, yoo kafarshoo dhugu ta'e, yoo ka ijaaba irratti hin dhiisne ta'e, kana dura gartee background isaa beekan, maalummaa isaa yoo ka beekan taate, ee dhorkuudha. Yoo kaatee nama akkanaa jala deemte immoo isii itti gaafatama. Naman salaanne jala amma dhalaan gariidhaa ni beeyna nuti. Osoo Naayiroobii jirru tokko gartee kuffaara gartee afaan keenya kana dubbatu intala takka nikaa godhate. Kuffaara afaan keenya dubbatu kana intala takka nikaa godhate jechuudha. Siifiin islaamawaa jeen, siifiin islaamawaa jeen. Hayyee ittiin Naayiroobitti gartee waan kana Seeful Jihaadillee ni beeka, Sheekh ni wajji waan kana fatwaa goone jechuudha. Wajji jiraatee ilmoo takka, intala dubraa takka dhaltee fi kee Noorwee biraa dhaqe ilaal. Bakka isaa deebi'e jechuudha. Ina mandee bar duraanuu siifiin islaamaa jee afaan waan sossobe bar. Miskiina dhalaan miskiina haadhi yogguu arkeen siifiin islaama janna bakka isaan itti godhatan immoo hojii nikaa wal godhatan jechuudha. Islaama hogguu amma gara Noorwee kana deeme itti garagale. Hanga duraa san maallaqa ergee fi itti wayyeessee itti wayyeessee, guyyaa kaan mataskaana dheeyxee masqalaaf goggodhattu malee sitti hin ergu jeen jechuudha. Laalladhu. Laalladhu waan jeen. Deemii mataskaana dhaqii goggorodhu, akkasitti masruufa si erga jettee miciyoon taboochu nu dhufte jechuudha. Anaaf isee bulchaa jetti jechuudha. Deem, nikaan isaa eegaa kun murtaddii ta'ee nikaan isaa hin jiru, deem abbaa feete iddaa lakkaawwadhu, deem. Irraa uturee deem heerumi jenneen jechuudha abbaa feete. Kuni murtaddii laalladhu akka godheen. Kanaaf nama akkanaa siifiin islaama maarre jaani, warri siifiin islaama yoo jedhe duraanuu lafzummaan jechummaan kunuu khalaxaa jechuudha. Isiif islaamee jechuudha. Isii dhabnaan inni kaafira jechuudha bar. Rabbiifin islaamee hin jenne, laalladhu. Siifin islaamee naan jee yaa sheeka, siifin islaamee naan jee bar. Siif islaamee yoo si dhabe yoo akkam ta'a? Murtaddii gaare asii gama Norway achi deemnaan gara Scandinavian country gara kana achi deemee jechuudha. Achi higguu deemee masruufaa hanga tokko ergee ergee hawaalatti hoggaa maarrii jee guyyaa aladaa akka amma taskaana keessa si arku jeen jechuudha. Intala islaamaatiin. Intalgaa masruufaa jetteen kafrinii rabbi qabdaa, nikaan isaa sirra hin jiru, gurbaan murtaddiidha, deema abbaa feete heerumi. Deem Gaarisaa shaayii gurgurii jenneen, deem Gaarisaa keessa deemi shaayii gurgurii. Kafartee masqala gartee baadhachuu irra deem gartee, egaa deem gara Gaarisaa dhaqii shaayii gurgurii jiraadhu jenneen. Tamaam, marhabbaa, seenta suuqaa jechuudha. Akkam hiree, akkam gooti? Haa kafartu, hin kafartu jechuudha. Deem dalagadhu. Kun takka. Kanaaf abbaan kabajaa Rabbiin isaa kan ilaalee, kabajaa fi mirga gartee shari'aan isaa kan dhite, intala isaa isa duubaa abbaan fedhe nikaa godhuu hin dandayu, qaadiin fedhe nikaa godhuu hin dandayu. Ammoo yoo didde mirgi kun sirraa kufa, kabajaan kun sirraa fuudhama. Yoo didde kabajaan tun sirraa fuudhamti, mirgi kun illeen sirraa fuudhama, gara obboleeysaat dabra. Obboleeysinis kabajaa kana yoo dide, mirga Rabbiin isaa kanne kana yoo dide, irraa fuudhama, gara adeeraat dabra, ilma adeeraat dabra, gara gosaa kana. Yoo kun hundi dide, mirgi gara gartee qaadii dabra. Qaadii yoo dide, qaadii sodaataa yoo ta'e, qaadii namni maal naan ja'a, qaadii gartee namni maal naan ja'a yoo kaja'u taate, khalaas, miciyyoon abbaa feete wakkalattee bultii nagayaa gaggeessuu dandeessi jechuudha. Abbaa feete wakkalattee kai ati ni kaana godhe jechuudha nama Islaamaa. Khalaas, akka jirutti qaadiinis darreedha, abbaalleen darreedha. Eegaa nikaa dukkana keessaan hin deemtu, ifarratti jechuudha. Kuni waan nuti jenneemi, ulamaa'ii gurguddoo Rabbiin ilmii kanneef kitaaba keessatti gartee Zaadul Mustaqnic ka jedhu achi rabban ilaalladhu, majallada torbaffaa, safxaallee peejiillee ni yaadadhaa jechuudha. Achirra dubbataa tana keessaa baane jechuudha. Kanaafuu dubra biyya faranjii jiru kanna nama salaatu, nama gartee soomanu, laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jedhu kanna. Tokko ammaa hin beeku, akkatti jala deemte dubra keenya nama gurraacha jala deemti, kamataan guduruudha jechuudha. Inni dhufee dudubbata akkanattiin, kunoo intala teessan ta maqaan akkanaa if jalaa qaba bar, na hojii galti bar jee, magaalaa keessa deemee maqaa xureessa. Laalladhu, isiidhaaf hin beeytu, maraatte jechuudha. Gurraacha namni kun Jamaayikaa ta'a, warra guduruu gartee janaabaa meeqaan deemu kana jala deemti. Maaliif dhorkitan? Nama Jamaayikaa jala deemtu, nama Afrikaa Rabbi hin beeyne, ka masqalaa hin beeyne, ka waa takka hin beeyne, baay'ima kana jala deemti, ka naggada gartee haraamirra bobba'e, naggada Rabbiin jibbu, ka mootummaan biyya tanaa jibbitu kanarra ka bobba'e kana jala deemti. Kana jala haa deemtu, wanni ni haa dhorkitaniif jechuudha. Waa meeqaa jira. Kabajaadhaam intalti tun gartee biyya kana keessatti if eeydee, kabajaa keessan eeydee, ni kaana godhaa, gurbaan kun ni salaata, ni soomana, laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah jaa, ni dalagata, kanaaf na kannaa jettee hoggaa isii isin diddan kaatee kara biraa deemti, kara biraa deemti. Kaakkaree kun tana dubbatee jechuu nama afaan isaatiin dhufee nutti himee jira. Yaa sheeka, waan akkanaa jira, kunoo intala teessaniif jalaa qaba jeen namni tokko ka Jamaayikaadhaa jechuu, ganda diraagaa, ganda hashiishaa sanii jechuu, wajji galtii, maqaa Islaamaa qabdi, nama keenya. Akkana haa taatu, miciyyoon tun Jamaayikaa hojii haa galtu. Bare yoo Islaama ta'e homaa, Jamaayikaa mi Afrikaa mi kafa dhiyaatoo bar, nama gartee Rabbiin beeyne, nama waa takka hin beeyne, haywaana jechuudha. Akkuma haywaanaan nyaatee dhugu kanaa wajji galtee jechuudha. Inni dhufee hanjamaa godha, intala teessaniin bar gaana hojii galti, kunooyi isin Islaama ifin jettanii, kunoo maqaan sii akkanaa jee, maqaa sii hunda dubbataa deemaa jechuudha karaarra. Akka akka akkana akka taatu feetanii ree? Obboleeyyan keenya, wanni kun gaarii mi? Warri biyya jirtan, fattaqullaha, Rabbii keessan sodaadha. Amaanaa Rabbiin isin kanne kana. Intalti gartee niin heerumu jette duran dhaabbatina. Intalti gartee niin heerumaa nama salaatu, nama haala amala bareedaa qabu yoo agartee na kannaa jette, kannaan isiniin ja'a jechuudha. Tun takka ta lammaffaadhaa. Rakkoon gartee dhalaan qabdu ta Islaamaa biyya faranjii keessatti qaalii jaarsaa ni gooti, ni salaatti, ni soomanti, quraana qaraati, muhaadaraa dheeyxi, masjida dheeyxi, ilmaan masjida geessi, rifeensa siin mul'ata jechuudha. Rifeensa kana waa maaliif diddee ajaa'iba nutti ta'u jira jechuudha. Rifeensa kana maal ni salaatti, ni soomanti, halkan dhaabbatti, guyyaa soomanti, ni sadaqatti, quraana qaraati, muxiica, multazima, haraam irraa fagaatti, ammoo rifeensi si banaadha jechuudha. Rifeensi bana. Musiibaan guddoon biyya kana keessa jirtu tana. Faaxumaa Nabii radiyallahu anhaa fayyadhaba isiin keessatti gartee dhukkubsatte san keessatti Asmaa bintu Umeys itti seentee jaan. Faaxumaa Nabii intala nama guddaa jechuudha. Intala rasuula guddaa kana. Fayyadhaba gartee isiin keessatti du'uuf deemtu kanatti seentee, yaa Asmaa, akkanatti kunoo du'aafiin deema. Dhiirtii guuqoonye irra na kaayanii gara qabriin naan deeman. Sifti gartee janaazaa kiyyaa na argamte, akkam na gootanii jettee jechuudha laal. Bara ani gaafattoo gun gara Habashaa deeme san na'ash ja'anii eega gartee sireerra nama kaayan, waan huccuu gubbaan nama uffisan san saniin arke, saniin sii godhe jetteefi. Hoggaa Faaxumaa Nabii duute sireerra kaayan radiyallahu anhaa, na'ash ja'an san fiddee waan biyya Habashaatti agarte san gubbaarra keeyse jechuudha. Laala, duraan dhalaa tana huccuu shanii ni kafanan, ni beeytan. Dhiirti sadii, dubra dhalaa Islaamaa kafana shan, akka qaamni isii hin mul'anne, isii duutuudha. Isii duutuudha, akka qaamni isii hin mul'anne, isii duutuudha, qaamni isaa kafana shaniin maranii sireerra kaayan. Na'ashi waan ja'an san ani guyyaan gaafaan gartee gara Habashaa Faaxumaa bintu man Faaxumaan tun akka jetteen jechuu, ma Asmaan tun Habashattiin arkee waan gubbaarra uffisan saniin sirra itti uffisate jechuudha. Maali wani namaa kannu isii duutuudhaa qaanfatte ka dhiirti deemuun. Arraan tan ammoo dubri Islaamaa Facebook irratti ol bahee heerumaan barbaada, maarreen barbaada itti jechuudha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Faaxumaa Nabii fakkii siin taane, Feesbuukii fakkii keeti role model Facebook godhatte. Mee Faaxumaa Nabii dhaggeeffadhu, siiraa sii dhaggeeffadhu, seenaa sii dhaggeeffadhu, taariika sii dhaggeeffadhu. Isii duutuudhaa siree keeysaan na laalanii huccuu shan, huccuu shaniin kafanamtee jechu. Kaan taatu jaartuma halaali Facebook irratti baasee afaan keessa dhungata. Caalamni biliyoonni meeqa laala? Yaa dhiiroo, maal taane? Jaartii isaa ol baasee afaan keessa dhungata. Namnummaan nuti beeynu jaartii isaa rifeensi bana, lipstick godhattee jirti, afaan sii diimaa, inni ni dhungata, irran marama, Facebook irratti wal gadhiisan. Faaxumaa Nabii ilaalladhu. Isii duutuudhaa qaanfatte, dhiiraan na harkaa maal kee shape kiyya na laalan jettee jechuu, ka kafana shaniin maramte jechuu, kafana shaniin akka gaariitti tolfamte, shape kiyyaa harkamaa, form kiyya harkamaa, akkamiin taayettee booche jaan sakraata irratti. Us anaa waa sii godhe jetteen jechuu, huccuu gubbaa afte jechuu, akka waan takkan harkamne. Ammoo dhalaan Islaamaa laalo, dhalaan Islaamaa ol baatee Facebook irratti jechuu. Ati meeshaa superstore mi kadirree teessu meeshaa mi? Ati qaalii Gariin namaa sujuuda keessatti yaa Rabbi dhalaa ibaadaa qabdu saaliha naa kenni jee kadhataa jechuudha. Sihii jeeraa keessa jirtu. Rabbiin jaarsa gaarii gurbaa gaarii ka ibaadaa qabu ka horii qabu ka iimaana qalbii isaa Rabbiin guute ka akkaawuntii isaa Rabbiin qabeenya guute kana Rabbiin sii fida. Facebook irra baatee maraataa akka keetii si mudataa jechuudha. Jaarsa maraataa Facebook kanaas si mudata. Bultiin Facebook faayidaan qabdu. Laalladhu waan filattu. Kabajaa kee eeggattee ija kee qaqqabattee وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن وقل للمؤمنات يا إرجما قويتا جي ألا مؤمنات جي يغضضن من أبصارهن إجاسي قد قبت حجاب سيها أفت يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن جلبابها أفت حجاب قداغنا أفت وأمر ما أول ممرنسن dhiisii ifirraa kuni mukkaraadha irra guddaa dubraa shayxaanni itti taphate hijaaba guddaa dhiistee mormaa ol waan biraa mammarte waan xiqqaa waan xiqqaa tokko jechuudha waan mitiraa cinaa mitiraa gayu cinaa mitiraa kana matan mammaratti wanni sirraa barbaadu mitir 10 uffachuu qabda wanni isin deemtuun cinaa mitiraati cinaan mitiraa kun jannata sin naqu mitira 10 ifirratti ifirra kaayi kabajaadha kana ifirra kaayi laalladhu gaa dhalaan gartee intalti gartee fakkii sii taatu Faaximaadha isii duute sheeppii kiyya na laalanii hoggaa sireerra na kaayan sheeppii kiyya na laalanii yaa Asmaa akkam na gootan jennaan anaa huccuu sirra dalaga jetteen jechu huccuu dalaydee hodhitee irra keesse isii duutuudhaa qaanfatti maa na laalaa namni kakafanamte ati immoo Facebook irra ol baatee rifeensa kaawyaa godhattee afaan diimeessitee kunoo na arka ani hin bareedu dhiiroo bar isiniifin ol bahe akkas jechuu bar nan laallattanii maa akkana rakisha na gootan bakka itti na laalan dhabnaanin ifirraa Facebook irratti if darbe akkas jechi bar akkas jechuudha bar yaa abba maa akkana rakisha if goota maa akkana rakisha if goota ammoo dhiirtii akkanaallee rabbii keessan sodaadha warra keessanii wajjiin gartee faamiliidha dhugaadha waan waan gartee mana keessatti gartee waan ijaan mana keessa waa hundi jechuudha. Rabbiin islaama kana hogguu uumu hayaa wajjii uuma kabajaa wajjii uume jechuudha. Akkami jaartii ta'e ilmi namaa laala alagaan laala. Akkamin lole Umar yaa Rasuulallah gaafa Saudaan baate sagaraan qaban duratti sahabaan maali wari Rasuulaa halkan gabbaan laal guyyaallee hin baan fincaan ifi qabanii halkan baan hoggaa isiin beete dheertuudha Saudaan yaa Saudaa qad carafnaaki yaa Saudaa si beeyne jeen halkan gubaate akkami baatii yaa Rasuulallah ihjub nisaa'aka dhalaa tee hijaabatti godhi hijaabatti godhi jechuun girdootti godhi suu ja'u aayaanni hijaabaa buute وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن جي حجاب دوبان دبتشون حجاب البدني في حجاب مكانه حجابني قدان جراتشون أطهر لقلوبكم جي dhiira sahabaatiif qalbii keessaniif qulqulluudha dubra gartee rasuulaatiif illee qulqulluudha jee jechuudha. Ee hay eega gartee dhiira sahabaatiif hijaabni gartee dhalaan uffattu kuni isii arkuu dhabuun xahaaraa ta'e qulqullummaa qalbiidhaa fide arraan tana zamana gartee keessa jirru kana keessatti dhiira ammaatiif dhalaa ammaatiif dubra ammaatiif hijaabni qulqulluu hin taane ta'ee jira jechuudha. Fattaqullahan isiniin ja'a. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على